Biyya lafaa kanarraa jalqaba hin sooromta kan namaan jedhe seexanadha. Ergaa sooromaa kan dabarse seexanadha. Akka Waaqayyoo taatu nama uumtu kan jedhe Waaqayyo hin sooromta jedhee nuu raajetuu hin ta'in Waaqayyo sooressa nu uuma. Ameen. Gaafati uumamtee lafa kanarra namni lama uumamtee ardiin kun torbanuu jira. Boqqolloon lafarra jira, xaafiin jira, albuudi amma lafa keessaa yaa'ee bakkee guute kun hundi isaa jira gaafa Waaqa Addaamii fi Hewaanii nu. Waaqayyo bishaanitti, midhaanitti, qilleensa gaariitti, biqiltuutti uume hindaa'umiyyuu waan foon keessaniif nyaattan isa baay'ee kana nyaadhaa jedhe tokkittii irraa dhowwe. Waan nyaatamu ikkoo lafa guutee jira gaafa namni uumame. Waaqayyo sooressa uume malee ameen hin sooromtan nuun hin jenne. Har'ayyuu ergaan hin sooromtan nuun jedhu kun eessaati? Burqaan hin sooromta jedhee jalqaba dubbate seexanadha. Waaqayyo nama sooromsa eeyyee. Waaqayyo mana namatti ijaara eeyyee. Garuu Waaqayyo silumayyuu sooressa nu uume harkaan miila nuu kenne sammuu nuu kenne hojjedhu siin eebbisaa jedhe malee waaqarraan gadi buusan jedhe. Waaqa ta'uun immoo ciraa'uu hin danda'amu. Kanaaf hin sodaachisu. Hin rukutamta. Eelaa du'ii balbala kee ga'eera. Waanuma duuni deemaa dhufe isinitti fakkaata. Garuu Waaqayyo isaanii mari'atee isin ajjeesa miti na'inaa. Karaa kuttu. Eeyaa kanaaf yaasfaraarraallu. Amma kunoo birrii kiisii kee keessaa ol fuutee jedhu. Tokkoo isaa hambifnaan abiddi Waaqayyo si dhaa'e. Maal abiddi Waaqayyoo birrii namni hojjete dha'ee si ajjeesaa tu ati ejjitu tu ati atti sin ajjeefne guyyaan du'aa oo taa'eera sodaatteen immoo akkas taata malee atis du'a sodaatta malee. Yaasfaraarraan sodaachisu. Eelaa allaattii du'a sitti adeemaa jira. Ati immoo dhuma du'a sodaatta waan ta'eef yeroo ati kaati sagantaa keessaa qajeeltu eelaa saree maraatu karaa sitti dhufaa deebi'e. Saree maraatuun si haa nyaatu jedhii deemi. Yoo hin ati mucaatu mana barumsaatii galee mana quullutti kolfamee ala taata. Yoo immoo rakkoo wayiitiif baate ati. Yoo immoo si dhukkuba iyyuu ta'a. Garuu saree maraatu si nyaata deebii taa'ee siin jedha. Waa'ee egaa kun. Waaqayyo saree maraatu namatti ergaa. Si sodaachisu gaa. Namoonni birrii 10,000 kaffaltan as ba'a jennaan namni birrii 10 kaffaltu as ba'uu didde gaaf tokko. Jennaani takka kadhatee kadhatee namni as ba'uu dinnaan inni oo jedhee jennaan Waaqayyo dheekkamuuf jedhe. Hin dheekkamtaa Waaqayyo jedhe maaloo araara kadhadhaa Waaqayyo dheekkamuuf gatii isin birrii kennuu diddan jedhe. Attam jennaan ennaa wayyoo haadharraa ajjeeftee ijoollee bakkeetti hambiftaa maaloo maaloo yaa Waaqayyo gaafa inni dubartoonni lama utaaltee achi as baate. Namoonni lama dhufaa jiru yaa Waaqayyo harka kee qabadhu jedhe. Isumaan mari'atee biyya fixa Waaqayyo. Hin naasisu. Humna dhukkubaa waam, humna seexanaa waam fayyadu. Kanaafiyyuu namoonni hin dhaugaa. ያስፈራራሉ። ህዝብ እንዲሸማቀቅ ነው የሚያደርጉ። Laphee namaa kanaan qabatu. Kanaafi namni dhaggeeffata gaal godhata hin duuta ittiin jedhamu akkas taate kana gooteennaan kana taata gatii jedhamu. Kanaafuu bakka iddoo sana hin dhaqiin dhattee kana sareen si nyaatti siin jechuurra idduma sagalee waaqoo sitti lallabamee jireenyi si jira Yesuusiin aman siin jedhani wayyuu. Kana jedhattee rifataa buluu keerraan daa'umatii saree maraatu si nyaata siin jedhame taanaan galtee halkan saree maraatuun si rakkisaa buluu dandeessi sammuun kee seeliin kee itti amaneera taanaan.